mitir kishoo turte hay warra dheengadda abiyyi lafarraa harkifna juu arra meeqaatu abbichuu jechuu jira. Ani fiifuu barru hujii abbichuu san harkeetiin mormuu jira bar. Sigala. Warra osoon hujii isaatuun harkin ka dheengadda funyaaniin lafarraa harkifna. Akka gadaa fi goona juu arra meeqaatu wayi goota xiyya goota jaalalaa way meeqaa jechuu jira meenaayin. Sigala. Anoo shayxaanticha jechuun maaliif haraamna irratti? Warra dheengadda lafarraa harkifna juusaniin goota kiyya jee dhufee na jala dhufee ati dheengadda kana jechuun turre ati maarre hay. Adeeroo siyaasaan maarshii hudduu duubaan qabduu ta fuulduraa malee. Arra jecha kana isiniin hin jennu. Sheekkaa butaa jecha adda addaa isinumaan jaan dhaga'isan gaa. Sigale saniifuu awwanniin isin karat waa takkaan hin burjaajeeyin hagana dafqaan bultoonni la. Sigale dhugaa Hacaaluu hadhooyse sirnicha mootummaa kana qabadhu tan maaliif jettee naan jee ragaan malee hin jiru. Dheengadda burtukaan jaanii burtukaaniyyee Dambidolloo Yuunivarsiitii baratte jaanii EBS fiduun yaadatamuu yaadatta. Hagam takka deeninnatiin ibsa baaftee poolisni ibsa baasee warri deeninnatiin aanaa tagandaa haga federaala dhaqqabdutti ibsa baaftee sagalee namaa hunda waraabanii hagam takka qorannaan geggeeffamte. Hacaaluu isin jettan kana hangan takka qorannaan geggeeffamtee beekti waay. Maaliif akkasi qoratamte waan faayidaa irraa qabuuf. Sigale. Hacaaluu maaliif dhooyise waan faayidaa irraa qabuuf jechuudha. Yoo abbaan akkamitti deebi'eef qorateef. Sigale. Saniifuu Hacaaluun du'e. Gumaa Hacaaluu kabaasu dhugaa Oromooti. Dhugaan siima. Yoo dhugaan Oromoo baate gumaan Hacaaluu ni ba'a. Gumaa Hacaaluu kabaasu bilisummaa Oromooti. Gumaa Hacaaluu kabaasu dhiiga Oromoo haati harmeen Oromoo boohu jirtu kana dhiiga kana imimmaan kana harmee Oromiyaa irraa haquu gumaa Hacaaluu baasa. Bineensa kanarraa hafuura fudhatanii bineensa kana mala irraatti godhanii mari'atanii. Sigale hayyoonni keenya gatta'anii. Keessaa fi alaan maal godhuu qabna bineensi uummata lafarraa xaragee jedhanii. Sigale bineensa kana yoo malatti firraa godhan namicha du'ee janaazaa salaanneen isiniin jee kafannee awwaala qonnee gubbarra geessinee akkamitti awwaalarra wal dhabu jirru kana akkatti awwaalurra yoo walii galle gumaan Hacaaluu bahaa jechuudha. Sigale gumaan Hacaaluu bahaa jechuudha. Kanaan amma Oromoo burjaajeessu waliddutti gartee ajandaa biroo nu uumuun hin danda'amtu jechuudha. Nuti mana nama ajandaa uumaniif ajandaa uumneeti ajandaa keenya jala deemu jiranii. Ajandaa isaan qopheeffatan sheekkaa abbuutu agabbee isinii. Dheengadda olola isaan har'a ololu jiran kana dheengaddaan isinii kunoo viidiyoon tiyya fagoon jirtu ta bireek niwus mata dureen jettu gabbuu ilaali. Maali jeetiin achirratti haasa'e. Waan har'a isaan haasawan an turbaan duraan isinii misiigale. Turbaan duraan isinii. So kana gochuudhaaf gargaarsa keessan nu barbaachisaa jechuudha. Gargaarsa keessan maali? Sheer gootanii, laayik gootanii, ilillee ol hartanii, way sheeka keenya jettanii hamilee nutti horuudhaan. Bakka maallaqa hayyoota gargaarsa maallaqaa barbaachisu wobuu gargaaruudhaan. Miidiyaa keessan qabdan ka dhugaan hojjechuu jiru gargaaruudhaan. Sigale. Ammoo OMN faa yoo ibsirreesse malee dhugaan hojjechaa hin jiru. Sigale. Saniifuu kanaani kan gargaartan malee kanaani kan nu cinaa dhaabbatan malee ololaan burjaajahuun namicha fayyada malee nuu fayyadu. Ni gaha. Amata bar chaansiin kennamteetiif amata 8tiif yaanaan namni ama 8tti jijjiirama tokko hin fidin ama 80tti jijjiiramni inni fidu hin jiru. Sigale hin jiru.
mootummaa tokko dura mootummaa jettee afaan guuttee yaamuudhaaf maaltu mootummaa isa godha? Tokkoffaa nageenya siittiziina isaa eeguudha. Lammii isaa lammiilee isaa siittiziina eeguudha. Kun baroodu himaadha. Yoo namni du'e maal jedhamu deeggartoonnis shanee ajjeese jedhanii bara. Mootummaan hin jiru jechuudha. Haduu kun bara mootummaaf gibira kafalu jira. Waraanni makalaakiyaa kana maaliif gibira ummataatiin socho'aa bara? Poolisiin sun bara gibira ummataatiin socho'aa bara. Manni murtii bara gibira ummataatiin socho'aa bara. Mootummaarraa wala bara makalaakiyaa maarree silaa uzuu bayyee heerri jirutti hin baana. Itoophiyaa jechaan jiru. Itoophiyaatti garuu qallabu, nyaachisu, katti laffa'u ummata. Katti fayyadamu, katti nama jeesu, katti sidhiibu mootummaa warra ifin jiru jechuudha. Paartii kashlabbootaa kanaa jechuudha. Dubbiin faalla taatee bara. Digale. Wanni makalaakiyaa ijaarteef maali? Nageenya ummataa eeguufi. Wanni poolisa ijaarteef maali? Nageenya ummataa eeguufi moo nama ummata jeese ummatatti himuudhaaf. Barqaanii takka malee hattuun biiroo jirti jedhanii bara. Huggi ifiin qaanfadha. Viidiyoo ummata qaallicha kana deeggaruu huggi ilaalu anis wooma akkasiitiin ture. Hattuun akkachi jirtu yoo beekte akka nuti biraan immaa biraan deemne nuti bara hattuuchi jirtu tiimneeti. Hattuun sun ilma kiyyaanarraan tuqinaa yennaa edaanatu hattu jennee biraanee bara. Ichi taa'eeti bara hattuun biiroo jirti. Shaneen biiroo jirti. Fannoon biiroo jirti siin jaa. Eega fannoo garte maaliif irratti tarkaanfii hin fudhanne? Biiroo jirti maaliif tarkaanfii irratti hin fudhanneeti? Abbichuu marree kana namicha doomaa. Sigalee. Waan takka eega garte hattuu takka eega biiroo keessa garte. Shaneen diina keetimi eega biiroo keessa garte maa bira kutta? Bishaan yoo waan biroo harkaa dhabdallee bishaan harkaa qabdu kan itti gadi hin dhiiftu shanicha jette. Biiruma keessa jirti yaa. Naa qabadha amma isin xaraguu ta'a jaa. Maal xaraga? Hattuu xaraga. Meenaa himi mee rabbisuudha hattuu xaraga. Taayyeen afaan isaatiin maal jee? Shimallisniin guddifadhee pirezidaantiin akkanaa addunyaarra hin jiru narraan tuqinaa. Kaabineen nama inni akkas jeesan pirezidaantii inni guddifate santu kaabinee ati arrabsitu tana jaaratee bara. Kaabineen amma Oromiyaa keessaa hanga ganda dhayitutti itti gaafatamaan Shimallisii bara. Si jala? Abbaan Shimallisee eenyuree guddicha sanii jechuudha. Hattuutti hattuu himuu turree jechuudha. Inni nu keessa taa'ee hattoota nu wajji arrabseeti ijaan. Jaan sigalee hattoota deemaa bakka akkasii dhaqaati zarafaa jaan sigalee. Nu wajji taa'ee hannitti kayyi masmar miidhagishoo gowwaa yabbuleessa kiyya bara. Gaafasiif nu gowwoomsuu ture. Har'a garuu isaa gowwa. Gowwaan ni beekta haruma tokkoon na baasaa. Bar kijiba kanaas ni jijjiirta. Amma kijiba uummatarraa jijjiiri. Kijiba yoo jijjiirte malee ni fokkata. Sirran naqqamee jira. Amma biqiltuu faa dhaabuun, maal godhuun, footoo ka'uun kun faashina kote. Gaafa Haile Sillaaseen dubrummaa qabu kote. Amma jijjiiri. Amma maal faa gootanii beekta? Amma baadiyyaa duraan magaalaa keessa deemtee mana caccabsite. Amma baadiyyaa keessa deemi mana namaa ijaari. Filima akkas fa'aa jijjiirti. Karaa baadiyyaa sanfaa gaara keessa deemi dhagaa karaa baadiyyaa kana gufuu kararraa fa'aa buqqisi. Mee karoora sii kenna. Amma filima akkasii jijjiirti. Amma soomanuma eedee hiraata daandirraa jettee mana nama imaamata marattee mana nama ce'uun baadiyyaa fa'aa dhaqe odaa fa'aa jala taa'e. Soomana achi fa'aa fuure filima jijjiire haasaa adeero nama xiqqoo nurraa jijjiire. Namni maaliif guyya tokko paastaa nyaate guyya tokko makroonii nyaate guyya tokko buddeena maa nyaate qaamuma kee kanarraa nyaate jijjiirta. Kijibaas jijjiiri sigalee akkasii jijjiiruu wayya. Way baadiyyaa keessa deemee gara laafeessa siin jenna gaafa. Sigalee. So saniifuu uummanni keenya wanni isin kadhannu wanni isin himnu burjaajeena.